Oromoo Firest jedhaa ol baatee lafa keessaa dhugaa lallabuu kan kee waaqatu mirkaneessa. Tokko jettee jalqabdee deemsa kee karaa dheertuu imala kee keessatti takkaanu sobdee hin beektu. Gufuu diinni siif dhaabe irra jettee malaasaa dudduubaa fuuldura kee firii dhugaa facaasaa. Dadhabbii kee obsitee uggura diinaa dandeessee OMN gurra uummataa baga waggaa 5 geesse. Hin turra malee inurraa akkuma boombiin jette sana guyyaa dheerata malee dhugaammoo mirkana. Abbaa hin gaddabna jedhanii uummatatti boondii gurguraa garuu qarshiinsaa boombiin bitamee OMN'n uggura. Cufnee dhufne jedhanii halkan sobaa bulu uummata yeroo isaan ganama ka'an OMN toorarraa dubbata. Inni miliyoona jararraa fuudhee miidi'icha cufsiisu Jawaariif immoo bilisaan bana qarshii tokkoon kaffalchiisu. Jireenyi akka talbaa jararkaa mucucaatee loo'ee fanjiin jarri nuuf ukkaamsan mataa jaraarratti dhoo'e. Keessummaa dhufte malee galtuun fira kootiiree dharri dhugaan dorgomtee injifattee mootiiree jedhee sirbee geeraraa OMN'n uummataa kunoo arrammoo dhufee finfinneedhaa dubbata. Dukkana keessa deemee qaanqeedhaan dhugaa barbaadee ukkaamsaa keessaa ba'ee afaan diinaa qadaadee jara namni sodaatee akka rabbiitti ilaalu fageesse OMN'if qeerrootu harka duwwaa gaggeesse. Yoomiyyuu OMN'n kan ummataatiin beekama. Waardiyyaan isaa qeerroodha naannaamee eegama. Jawaariin hoogganama Taazzaabiin abbaa gadaati. Shakkii keessa nun galchu OMN kan ummataati. Kan ummataa ta'uu isaa namni shakku jiraaree kan shakku yoo jiraate Oromoodhaa firaaree fira firatti cite kan hin qabne quuqqaa sabaa namni OMN'n jibbu Oromummaan isaa soba. OMN rasaasaadha rasaasa diinni sodaatu amtuuf amattuun keenya waa sobdeen ajaan baatu. Kan hateen hatte jedhee dhugaa jiru mul'isa kan saba isaaf hin tolle caaroo kutee buqqisa. OMN jechuun hiikaa qaba hiikkaan isaa dhugaadha. Kan OMN'n jibbu diina Oromoo qofaadha. OMN gaafa xiiqii OMN gaafa rakkinaa maqaa Oromoo baatanii OMN'n jibbuun salphina. Salphina olii caba lafee dugdaati. OMN'n ijji uummataa miidiyaa saba guddaati. Guddina keenyaaf immoo addunyaatu ragaadha. Jibbaa fi hinaaffaan qabnu qe'een keenya nagaadha. Eeraaf seerri nu qabnu kan nama kaaniin adda. Qe'ee Oromoo keessaa nagaaf jaalalan madda. Nama tuquu hin beeknu tuqamnus hin obsina. Guddaa keenya kabajnee wallaalaa immoo gorsina. Xiiqii qofan jaallannu onneerraa nu danfa dhiigni. Sodaannee akkan dhiifne hubachuu qaba diinni. Tuttuqaa yoo baay'atte leenca taanee xokkaana. Oromoon miidhamee taanaan bakka jirru ol kaana. Eeraaf seera qabarnee sirna gadaa ordofna. Aadaaf seenaa barannee addunyaan dorgomna. Moo'uu malee moo'amnee galleen beeknu takkuma of jajuuf dubbataan jiru dhugaan jirtu kanuma. Barsiisaan aadaaf seenaa finiinsaan qabsoo sabaa OMN'n ta'uusaa hundumtuu quba qaba. Bu'uurri qabsoo Oromoo OMN'n akka ta'e du'ee du'a moo'atee awwaalaa akka ka'e. Kan nu mormu yoo jiraate dubbiin kun soba jedhee dhaddacharra wal dhaabna haa dhufu abbaan fedhe.